Amen, amen. Amen. Inna abina jolle keessa ni ratti yeroo keessa ni masti gochu. Si addana dubbatani farfanna sa ta'u kuta sa ta'u uccara kisisu. Wala tadi mereka cakap betul. Uccara kisisa, mati cara kisisu. Kalau raja kisisu, mati cara kisisu mana? Atama kasayiro datani duka, kaya mana tu bisa satu, farfana satu, atama kasayu duka databan cara kisisu. Karena tidak terbina. Atau gaaf tokko ija salaaltanii gammadu si'achi maqaan Waaqayyoo ulfaatu sina gargaaru Waaqayyo ijoolleen keessa isin booddeedhaan yoo barichi jiraate Yesuus yoo dhufe gaariidhaan boqonnaa kanarraan kan hafe biyya lafaarraan jiraatatti mul'ataadhaan ijoollee keessa mana Waaqayyootti ilaaluurra kan caale gammachuu qabaata tasa. That's what makes you happy the most. Har'a dubbii Waaqayyootti humnaa yeroo baay'ee dheeraan dubbadha yeroo ni barsiisu. Kanaaf kadhannaa jalqabaa wajjin walitti qabeenya dadhabsiisaa. Barumsichi muturra jira. Barumsicha mubal'iseen fidaa. Waan tokko jireenya keessan keessaa kaawuudhaaf kanaaf yeroo baay'ee wanti kadhaa baafnee fi daqiiqaa 30 daqiiqaa 25 kadhatu kanaaf dhaabeetan ofii kootitti bu'uutti kadhe amma garuu nuu kadhattu namoonni gara biroo kadhanne sin kadhattu daqiiqaa 15 garuu gaadha jalqabatti kadhachuudhaaf jettu qad gootanii sagantaa baay'ee qabnaa faarfattoota lama horaa irra kunoo kan daa'imootaa wajjin yeroo isaas itti dheerataa jechuudha. Malee warri mana gaduu kennan isaanii eebbisuu sadiitti dafa gaduu yaanu hin jedhu. Numa dadhabaa namni amma dhaga'uu danda'u qaba. Naachuraal. Sa'a lamaa ol uumaan isin lafa laftanii naan lafa lafe hundinuu gadi namni malee uumaa tokko addoo tokko hin qabanne jechuudha. Nama dhaga'uu danda'u kaappaasitii qaba. Kanaaf jenneeti isa kana gara fuulduraatti isa ayirootti dhufaa. Tajaajilli sa'a lama ga'aa gadi ta'eef. Kutaa al tokko tokko utuun waldanii kaatiin utuun sagantaan hin baafatin hafuurri qulqulluun intarviin godha. Inni kun hubatamaa dhaguma biratti. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 6 baasaa itti fufnaa amma ammaatti kadhata gooftaa irratti guyyaa meeqa dabarsinee? Yaa abbaa keenyaa sumarraa kaasee lakkaa'uu dandeessu. Yaa abbaa keenya waaqarra kan jiraattu guyyaa tokko maqaan kee qulqullaa'u lama mootummaan kee dhufu torbanarraa yeroo gaarii qabaatanii torbe yaadattu mootummaan kee dhufu har'oo jaalalli kee waaqarratti akkuma ta'e akkasuma immoo lafarratti ta'u lakkoofsa 10 Wangeela Maatiyoos 6:10 jira. Jaalalli kee yookiin immoo inni durii fedhi kee jaalalli kun fedha. Jaalalli kee yookiin immoo fedhi kee waaqarratti akkuma ta'u akkasuma lafarrattis haa ta'u. Waaqa jiraataa si haa galatu abbaa bara baraa ulfinni siif haa ta'u. Yaa Waaqayyoo barachuu dhumne dubbii kee sirraa dhaga'uu dhumne gooftaa bara baraa qodaan ati keessa dabartee nutti dubbattu Yesuus Kiristoos yeroo kana fudhatee jira. Eebbi inni si biraa madde inni si biraa ta'e yaa'ansaa burqaansaa saba kee irratti gadhiifatu. Maqaan Yesuus Kiristoosiin foonii dhiigni itti makin Waaqayyo duwwaan nutti dubbatu. Hafuurri qulqulluun duwwaan
erga waaqarraa nuuf hafite. Naandaan nu dubbannu simboona ayyaana kee saba kee irratti dhufu. Nu gargaarii maqaa Yesuus Kiristoos jiraataadhaan ameen. Mee ameen. Waa'ee fedha Waaqayyootii baay'ee wanta cimaadha. Dhukaataanas cimaadhas. Fedhi Waaqayyoo yookiin immoo jaalalli Waaqayyoo. Jaalalli kee Waaqarratti akkuma ta'u akkasuma lafarratti immoo haa ta'u. Jaalalli Waaqayyoo torbeessa barannee mootummaa Waaqayyoo wajjin walitti qabata qaba. Mootummaa isaatii wajjin. Sababiin isaa iddoo mootummaa Waaqayyootti mo'e yookiin immoo Waaqayyootti mo'e addoo mootummaan isaa ruul godhu jaalalli Waaqayyoos achitti raawwatame. Erga mootummicha isa qabate ta'e erga olaantummaan kan isaa ta'e fedhi achi keessatti maddus kan Waaqayyoo duwwaa ta'a. Kanaan wal qabatee jira. Fedhi kee Waaqarratti akkuma ta'u akkasumas itti isa ta'u. Waaqarratti fedha Waaqayyootiin kan mormu hin jiru. Fedha Waaqayyoo kan dhiibbatus hin jiru Waaqarra. As garuu jira. Fedha Waaqayyoo kan dhiibbatu. Isa barannaarra. Kanaaf gooftaani fedhi kee Waaqarratti akkuma ta'u as lafa kanarratti isa ta'u jedhaati kadhadhaayi. Kadhaayi. Fedha Waaqayyoo beekuun fedha Waaqayyoo baruun fiixaan ba'umsa jireenyaati. Sikkeetinnaa fiixaan ba'umsa waanuma keenya fiixaan ba'umsa fedha Waaqayyoo beekuun fedha Waaqayyoo beekanii duukaa bu'uun fiixaan ba'umsa. Sikkeetnoo idgata guddinas fiixaan ba'umsanas fedha Waaqayyoo baru. Egaa fedha Waaqayyoo akkamittan baruu danda'a isa jedhu baranneerra Qolaasaayis isa baran. Qolaasaayis boqonnaa 4:12 irratti nootti isa qabattan galaalaala warri qabattan zuumiidha. Fedha Waaqayyoo akkamittan baruu danda'a isa qabxii sadii jalatti waan gurguddaa sin barsiise. Amma qabxii sadii sin yaadachiise. Malee jalatti dubbadhu. Akkamittan baruu danda'a fedha Waaqayyoo? How can I know? Or how can I know the will of God? Akkamittan baruu danda'a? Qolaasaayis 4:12 jalattan isin barsiisa. Ni jalqabaa haala mijannaa haalaati. Environmental arrangement seedu kaasee sitti jira. Ilaalattu. Environmental arrangement haala haalli mijattu kun poointii tokkodha. Fedha Waaqayyoo baruudhaaf. Garuu poointiin sadii wal arguutu jira. Fedha Waaqayyoo kennee asii achitti adeemuudhaaf. Isa kana waa'ee jireenya Yoosef argamee Yaaqoobiin mucaan kee argameera. Isatu Gibxiin geggeessaa jira. Kootu sin sooraasin jedheenaan Saataan jedheen kaan. Mucicha akkamitti akkamii jaallatu yaadattu. Gaafa mucaan sun du'e jedhamu jajjabaachuu dadhabeera sagalee Waaqayyoo. Bafisuun namni qabee gatteessuu dadhabe boo'icharra Yaaqoobiin. Wayyoo yaa mucaa koo gaddaan gara kee dhufaa gaa'e. Du'eera yerootti man. Amma garuu biyya Gibxi bitaayaa koosin sooraasin jedhee Yoosef yeroo jedhani maal godheera dubbii Waaqayyoo. Warri baranne gara Bersaabeetti ol ba'ee aarsaa dhiyeesseedha. Maal jetta waa'ee dubbii kanaa? Mucaan jaalladhu kottu naan jedheera jireenyaan jireedhame maa jetta jennaan Waaqayyo halkan mul'ataan
gara Gibsiitti si wajjin gadi bu'aa hin sodaatin itti jedhedha. Haleluuyaa. Balballi baname innee wayyaa martifannee kaana miti. Balballi hundinuu Waaqayyoon hin banamu. Seetanni banuu danda'a balbala. Balballi cufamee jennee mocal jennee gara galteen sokkinu bira dhaabannee bansiifna malee maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Kana maayettaa yeroo jedhu aanaa dheedee Waaqayyo ana biraa ta'e. Haleluuyaa. Kanaaf isa biraa ta'e Waaqayyo akka dhageessu bu'uura keessa qabata. Kanaaf kun environmental arrangement haala sabjeesse inni ittaanu gaafas finittimee hafuurri qulqulluun moomaayila keessa kee keessatti. What does the Holy Spirit says to you? Maal siin jedha? Maal siin jedha hafuurri qulqulluun? Isa kana the inner sensing of the guidance of the Holy Spirit. The inner sensing. Keessa kee keessatti hafuurri qulqulluu waan isin jedhu. Macaafa seenaa bara 18 salamaffaa 18 keessatti Iyoosaafti garaa kaam dhaqee jedha soddoomaniiru. Maal okkottume waraana naa wajjin bu'ii mootota tokko natti dhuudhee kottuu naa wajjin jedhii bayyee jedha. Duukaa nyaati dhuge. Mee Waaqayyoon namatti hin gaafatu nama nu barbaadi kaa nama fedha Waaqayyoon itti mo'u. Na duukaa ibsu hin dubbadhu jedhee irratti dubbataa jira garuu ani koojjoo isinitti mee darbadee sabooddeetu dheerata sanarraa filee dhufetu. Anyway garuu sin barbaachisa gattitee hubadhaa. Fedha Waaqayyo akkamittan baruu danda'a sanis isinitti maayila. Warri guyyaa roobii sanaatti inni gooneef isini gargaara. Kanaaf nama fedha Waaqayyootti hin gaafannu nu barbaadee Yoosaaf mootiin Yihuudaa mootii Israa'elii. Maal raajonni kunoo Waaqayyo sin fedheera beenu dhaqi mo'ichaan deebitanaan jedhaniiru nama 400 raajota 400 dubbatee kana miti. Nadagaa jirtu maayidee nama raajii garagaraa maatii daa'iraa. Why does he refuse it? Maaliif didaa'iraa maaliif laata? Injiru namni garagaraa naan jira. Miilkiyaas kan jedhamu dhala jiran immoo gaarii naan dubbatu jedhe. Mee isa nu waamaa. Kootu sabira lannaa. Ergi waamsisee. Erganii gaafa waamsisanii bari waamuu dhaqammaa jedhanii. Elaa raajoonni 400 waraana tadeemtu kana fiixaan siibaa jedhanii ruutii akka isaanitti dubbadhu jedhanii. Isa Waaqayyo natti dubbate dubbata dhugaa Waaqayyo Waaqa biraa ta'e. Raajii dhugaa Waaqayyo jiraatu Miilkiyaas. Yeroo dhufu ila dhagaa kanadhaan the inner sensing of the Holy Spirit. Dhagaa maal jedhaanii dhufe dhagaa fiixaan sinii baay'e. Innaa maal jedhe Iyoosaaf hiiko isa Waaqayyo sitti dubbatutti dubbadhu jedhe. Jirtudha duukaa maaliif dida akka hiriyaa yameeroo. There is something in his spirit as keessa jira itti dubbateera already hafuurri qulqulluun raajota 400 sin barbaachisu raajii isa dhuga qabeessa sin barbaachisu itti dubbateera hiiko isa Waaqayyo sitti dubbate itti dubbadhu isa Waaqayyo itti dubbate isinitti mo'e. Elaa Israa'el akka hoolota tikee hin qabne bittimmaaniin argaa jira. Tikee qabu Israa'el mootiin as jira maqaa. Elaa kaagaarii naan dubbatu jenneen ilaa dhaga'i kaa'ee namni akka gaariin isaa dubbatamu barbaada. Yaada Waaqayyoo kan barbaadu garuu muraasa. Namni yeroo hundumaa yaada gaarii barbaada. Namni akka gaarii isaa dubbatu barbaada. Yaadni gaariin dachee nama ko yaadni Waaqayyoo dhuunfatamu. Yaada gaarii miti yaada Waaqayyoo. Isa kan si baasu, isa kan nu baasu. Isa barbaadee ni Miilkiyaas. Isa barbaadda taanaan Elaa Israa'el tikee hin qabdu. Inni kun balaa baali wajjin bu'eera. Dogongoreera irraa kaateera yaa Yoosaafitti tikee hin qabdu jennaan
ilaalaa kakuma gaarinaan dubbatu jenne warra raajotanii bafuri keessa tokkotti hidhatee kaballaatti cufee eessan darbee sitti dubbate hafuura qulqulluu bira darbee gaafas in argitaa jedheen in argita gaafas karaa in darbee irratti dubbate akaabachi kutamee ka'eeti buddeena rakkinaa nyaachisaa amman gaafa deebi'ee dhufuttannaan yoo ati deebitee dhuftee gaa waaqayyotu naan dubbate miti achitti dachee nyaata si jedha waaqayyo jedhe. Ameen. Akkanni jedhee amma gaa yeroo as ba'uu danda'a. Saragandaa kan isaarraa bu'ee uffata kan isaa baasee uffata Iyyosaafetti uffatee Akaab jechuudha. Iyyosaafetitti immoo mooticha Yihuudaatti immoo wayyaa saffisee agartanii sharrii dandeetu. Yoo waraanni cimaa dhufe kan isaan barbaadan Iyyosaafetiin miti. Kan isaan barbaadan Akaab wayyaa Akaab isa sanatti uwwisee Iyyosaafetiin kan Iyyosaafet uffatee dhaqe. Waraanni yeroo cimaa dhufu Iyyosaafetiin waraananii oolan Waaqayyo harkaa oolcheedha. Erga Iyyosaafetiin harkaa oolchee booddee Akaabiin qarree lammeessaa kana keessa buusaneedha. Maayee dasara raajichi yoo ati nagaan deebite gaa Waaqayyo naan hin dubbanne. Amma nattoo inana lallabaa suuqe malee innan barbaadu kana hundumaa miti. Innan lallabuu barbaade maa inni beektu? Yaada Waaqayyo sila isa keessa kaa'e dhiisee raajota dhibba afur dhaga'ee hin abboomamu. Raajiin dhugaan hin dhufee Iyyosaafetiin era kun yaada Waaqayyoo miti. Israa'el xiqqeen qabdu namicha kaanii kana gargaartaa si jedha Waaqayyotti hin jedhu. Didee dhaabateetti agartee yaada Waaqayyo keessa kaa'e hin abboomamtu taanaan raajii dhibbi shan dhufee ofitti dubbate hin abboomamtu. Kanaaf listen to yourself. Listen to your spirit. Keessa kee dhaggeeffadhu. Hafuura qulqulluu maallaan jettaa dhaggeeffadhu. Ati intala Waaqayyooti ilma Waaqayyooti. Ameen ameen. Sitti dubbataa dhaggeeffadhu. Mana kee keessatti sin tuffatu Waaqayyo. Lammaffaa inni sadaffaan dubbii Waaqayyoo maal jedha? Fedha Waaqayyoo itti barraadhaan dubbataa. Fedha Waaqayyoo baruu dubbii Waaqayyoo maal jedha? Maal jedha dubbii Waaqayyoo? The scriptural evidence. For every question we raise, we have no scriptural evidence. Jimma lakumoo kafala walagana atlaaf lakumoo hayyoo injiru kanaaf keessa jilba kee lafa fittee Waaqayyoo gaafachuu kanaaf Yaaqoob ilmi kee argameenaan ol wayii gara Bersaabeetti Waaqayyoo gaafatu itti dubbate Waaqayyo sitti dubbata Waaqayyo. Ameen. Kanaaf karaa kana sadan the environmental arrangement ni gara baraan the inner guidance of the Holy Spirit keessa keetta furgullumaan si jira lammaffaa sadaffaa the scriptural evidence dubbii Waaqayyoo karaa baay'ee lamatti dubbata waan baay'eetif keessa jira. Fedha Waaqayyoo baruudhaaf inni har'aattan darba sarara siniif. Amen amen. Waargatanitu. Okay. Aina raga cuma fitu mana rajila. የእግዚአብሔር ፍቃድ በሕይወታችን እንዲከናወን ምን እናድርግ? ከነዳና ለፍዴት ጃለል ዋቀዮ ያን ዋቀዮ ኬሰ ጅሬኛ ኮቲት አከን ራወት ማልቆት ይርቱ ብሪጀራ ጋሲከኝ ሁሉ ማቲላታ ማልቆት ከፈዳ ዋቀዮ ባካንገው ፈዲ ዋቀዮ ጅሬኛ ኮቴሰ ተከራወት ማልቆት Isaiah deebisa harka gabaabaatti baay'ee gabaabse. Fedhi Waaqayyoo jireenya keenya keessatti akka raawwatuuf waan sadiitu nu gargaara karaa sadii. Waan sadii nurraa barbaada Waaqayyoo fedha isaa jireenya keenya keessatti raawwachuudhaaf. Waan meeqa jedhu? Sadii. Sadanuu Roomee boqonnaa 12 Pokoknya lama raja, pokoknya lama raja kan obarra. Amanu fadu bisu Rome, Rome pokoknya lama, pokoknya lama raja setelah toleran itu bisera. Garuan masalah hukum itu toleran itu bisera cuma pokoknya lama dua. Acara jera, pokoknya aja lama makhluk itu sesuatu mudah banget mo.
dura satu suyu jah udah lama mau kurit aci udah lama toko lama kalau di bisa lama du jalan udah lama dua karena bodi toko tas agak dua keser kalat ammas cubbuun warra kajeellaa fooniif abboomumaan akka isin hin godhannetti dhagna keessan isa du'e keessatti isa moosisina bu'aa dhagna keessanii mi'a jal'inaa gochuudhaaf harka cubbuu jalan galchina maal keessan bu'aa dhagna keessanii maal jalan galchina cubbuu jalan galchina harka jalachuudhaaf jalan galchuu dhiisu dhaggeeffadhaa beeksisa godhaa achi kaas garuu akka namoota warra du'a keessaa ba'anii jireenya argataniitti Waaqayyoof of kennitanii bu'aa dhagna keessanii mi'a qajeelinaa gochuudhaaf harka Waaqayyoo jala galchaa. Ameen ameen. Isin seera jalatti qabamtanii hin jiraattan utuu hin ta'in kan jiraattan utuu hin ta'in ayyaana Waaqayyoo jala waan jiraattaniif cubbuun isin irratti gooftummaan qabaata. Ameen. Amma garuu kudha lama tokkoof lama iddoo barumsa keenyaa isa dhageenyee isarra deddeebiin keenya naafuu roobee kudha lama tokkoof lama amma irratti dubbifattu garuu wanti millichi isin jedhanii abdadhaan. Ammas yaa obboloota koo araara Waaqayyoof jedhaatii namummaan keessan qulqullaadhaaf Waaqayyo duratti fudhatamaa akka ta'utti aarsaa jiraatu gootanii akka isa dhiyeessitan isin nan gorsa. Akkasittis hafuuraan Waaqayyoof hin sagaddu. Fakkeenya jireenya bara isa darbu kanaa duukaan bu'ina. Jaalalli Waaqayyoo isa kam akka ta'e gargar baasuudhaaf yaada garaa keessanii haareffachuudhaan of diddiira. Jaalalli Waaqayyoo immoo waan gaarii ta'e, waan isa duratti fudhatamaa ta'e, waan akeeka isaa fiixaan baasus hubachuudha. Ameen. Amma gaa irra deebina. Sadanuu poointiin sadan as keessa jira. Waan Waaqayyo nurraa barbaadu fedha Waaqayyo jireenya keetti akka raawwatuuf bara jireenya kee hundumaa fedha Waaqayyo raawwattee duudhaaf lafa kanarraa yookiin gara gooftaa dhaquudhaaf waan sadii sirra barbaada Waaqayyo. Waan sadii sirra barbaada waan sadan kun murteessaadha. Fedha Waaqayyo guyyaa guyyaatti gootee darbuudhaaf jaalala Waaqayyo siin raawwatee Waaqayyo bara kee xumuruudhaaf waan sadii sirraa barbaada. Inni jalqabaa lakkoofsa tokko ammas yaa obboloota koo araara Waaqayyoo jedhaati isa kana booddee jedhaati garsan jedhu araara Waaqayyoo jedhaati namummaa keessan kana na barbaada mee jedhaame deebi'aati mee jedhaame hundi keessan namummaa keessan qulqullaadhaaf Waaqayyo duratti fudhatama akka ta'utti aarsaa jiraataa godhaati dhiyeessaa dhageessanii maal keessan hundumti keessan namummaa keessan your body qaama keessan namummaa keessan aarsaa jiraataa godhaati dhiyeessaa Waaqayyo duratti tokkos kana dhaga Qorontoos boqonnaa ja'a kudha sagalii fi maa'et isin maala Waaqayyooti mana qulqullummaa Waaqayyooti isinii kanaaf hafuurri qulqulluun akkasii keessa jiraatu beektaniire nu maal jechuun mana qulqullummaa Waaqayyooti Waaqayyo mana qulqullummaa isaa kanaa jireenya kanaa keessumatti namummaa keenyaa ol godhu aarsaa du'aatu hin ta'in isa dhaqee kadhamee lubbuun keessaa ba'u ta'e aarsaa jiraataa hiika aarsaa jiraataa booddees jechuudha aarsaa jiraataa godhaatu Waaqayyo irratti dhiyeessaa mee dhiyeessaa jedha kana jireenya keenya keessatti fedha Waaqayyoo barree darbuudhaaf jireenya keenya keessatti murteessaa nambar waaniin isa kana
aarsaa jiraata godhan dhiyeessu. Maa inni aarsaan? Aarsummaan Gooftaa Yesuus Kiristoos Waaqayyo Abbaan Waaqayyo Ilmi qaama barbaada qaama. Because he is spirit. Inni Waaqa gatii ta'e hafuura gatii ta'ee fi qaama barbaada qaama. Akaan inni fadhigaan akaan. Nama gidduutti jechuudhaaf inni nama ta'uu tura ture. Nama gargaaruudhaaf inni nama ta'uu tura ture. Nama aduudhaaf inni nama ta'uu tura ture. Kanaaf hafuurri dhufee du'uu hin danda'u. Waaqayyo Abbaan du'uu hin danda'u. Ilmi du'uu hin danda'u. Hafuurri qulqulluun du'uu hin danda'u. Kanaaf maal godhe Waaqayyo? Nama bade barbaachaaf, nama du'e du'a keessaa oolchuudhaaf ilmi Iyesuus Kiristoos inni jedhamee moggaafame the Son gadameessa Maariyaam keessa dhufee buufate, achi keessa dhufee buufate. Fedha dhiiraatiin hin dhalanne, fedha fooniitiin hin dhalanne. Dhufee Maariyaam gadameessa Maariyaam keessa buufate akaan waan du'e tawaasu. Dhageetti keessatti gadameessa kana keessatti Iyesuus Kiristoos Ximootiyoos duraan 2:5 nama ta'e. Mee nama ta'edha? Ximootiyoos duraan 2:5 maal ta'e? Mee nama ta'edha? Nama ta'e. Wanti sohoone. Amlaak sohoone. Maaliif? Qaama barbaada. Maali eewumsaan dubbachuudhaaf? Nama isa qaama qabu nama isaa dubbachuudhaaf qaama fudhate Maariyaam dhufee nama ta'e, nama ta'e. He became human. Yeroo baay'ee rakkina Kiristoos, bira Kiristoos yeroo deessan fannoo irratti mismaaraan achirratti qullaa achirratti kana inni jedhanii sirriidha dhiphinichi guddaan. But inni guddaan humiliation Yesuus Kiristoos gaddeebiin ilma Waaqayyoon guddaan nama ta'u. Qullaa buusus miti. Nama duratti qullaa buusee namni isa fakkaanne immoo jiru. It's no surprising. Gatiitti hin baramneef wal qaanofna malee hundumti keenya we all look alike. Wal fakkaatu hundumti keenya. Namni adda jiru. Saala lama jira. Dubartoota dhiira. Kana jira biyya lafaarra Waaqayyo kanu. Garuu hundumti keenya gatiitti hin barreef malee qullaa butee nama hundumtuu anuma isaatii isuma dhaa waan dhiqqifatu. Isheenis jedhuma waan dhiqqifatu. Innis isuma dhaa waan dhiqqifatu. Isa miti salphin isaa siin jechuu barbaade. Rakkin isaa isa miti. Uumama isaa duratti qullaa buusuu isa miti. Uumama duratti qullaa buusee. Noo isa miti urgatiin. Urgatiin ilma Waaqayyoo Waaqa jiraata nama ta'e. Waaqatu nama ta'e. Waaqatu nama ta'e foon uffate. The unlimited God became limited. Isini galeera? Na duukaa jirtu? Amma so he became 100% human, 100% God. Orthodox Catholic Bible gara-gara kamu begitu. Kanu yamannu united, the body and the spirit united in the womb of Mary. Mixed identity. Orthodox biyya keenya, Orthodox sanyii sanaa shantu jiru mixed identity. Garuu united ta'e absolute 100% human, absolute 100% God. Isatu nama ta'e. Har'a sega
inni nama ta'ee ilmaan nama araaree keessaa baasisu, inni nama ta'ee nama du'a keessaa baasisu, inni nama ta'ee salphina namaa salphatee du'a namaa du'ee owwaala namaa owwaalamee owwaala bittimsee ka'e sun har'as qaama barbaada. Ameen ameen. Har'as waldaan huluu waamiti. Jireenya kee akka sarrandar gootu, qaama kee kan sarrandar gootu, kan sammii gootu barbaada. Kan saamuletu barbaada qaama kan koo. Hiyyaawumas waayit, godhaan dhiyeessaayit. Waaqayyo dhiyeessita, eewu dhiyeessita miti. Aarsaa jiraataa godhiitti qaama kee dhiyeessi jedhe namummaa. Maaliif? Akkuma Yesuus Kiristoos ilmi Waaqayyoo yeroo qaamaan ture restriction tokko malee, ududuuba deebi'u tokko malee fedha Waaqayyoo isa Waaqaraa raawwatee deemee har'a jireenya kee keessatti Yesuus Kiristoos inni qaama kee barbaadu fedha kee utuun ta'e fedha Waaqayyoo akka raawwattee dabartuuf qaama kee barbaada. That's number one. Maal barbaada? Qaama kee barbaada. Qaama kee barbaada. Jireenya kee barbaada. Maqdasii Waaqayyoo yookiin mana qulqullummaa Waaqaa osoo godhachuu barbaada Waaqayyo. Haleluuyaa. Nu haa godhatu. Isaaf akka taanu nu haa gargaaru Waaqayyo. Kanaaf aarsaa godhaa dhiyeessaa. Wanti aarsaa ta'ee dhiyaate jiraataadha aarsaa erga ta'e. Maal godhaa dhiyeessaa? Aarsaa godhaa dhiyeessaa. Aarsaa jechuun qalma jiraataa godhaatti dhiyeessaa. Amma erga hoolaa tokko aarsaa gootee dhiyeessitee yookiin korma sanbataa erga dhiyeessitee yookiin saqalamu erga dhiyeessitee kormichi yookiin xobbaallaan sun yookiin hoolaan suni isa dilaatteef jiraata. Aarsaa godhee wali jawweedhaaf yookiin barataadhaaf yookiin seexanaaf qalanii billaa irratti erganiiti qalu. Abrahaam immoo isaa Waaqayyo nan barbaada jennaan billaa fudhatee korma isaarratti kaarraa korma isaarra kaa'e. Mucaan baqatee jala ba'uu hin danda'u. Daa'ima gadi baatee geesse miti. Achirraa ilaalaa. Baatamee dhaqeera miti. Adeemanii haasaa sokkatu. Maal ture haasaan isaanii? Haadhuma kunooti, qoraanoo kunooti, abbaa meerree oolaalee. Maayini Abrahaam? Ilma koo maali? Waaqayyoon qopheessa. Haasaa deemu. Baqatee jala ba'uu hin danda'a. But he surrendered himself. Jaarsa mututaa sana harkaa bada seenee harkaa ba'ee baduu hin danda'a. Yeroo inni hidhee asirratti hidhee billaa fudhatee morma isaatti achi kaa'u isa miidhite. Hin kennu jireenya isaa. Amma yeroo naasaa godhee asitti kennu erga dibinarraan ga'ee booddeedha sagalee Waaqayyo. Waaqayyo Waaqarraa Abrahaam mucaa keerroo waan geessisi akka tokkicha keenya dhowwanne argeera. Maal godheera? Maal godheera? Argeera arguu barbaada Waaqayyo. Amma gaa akka Abrahaamii fi Isaaq maal ta'e? Jirtuu jala. Maal ta'e? Aarsaa ta'e akka eeguuf jiraata. Akka Waaqayyoon jiraata. Yeroo Abrahaam akkas galagalu hoolaan itti hidhamee jiraata. Dhuguma qopheesse Waaqayyo. Waan akka yaannootti dubbatu Waaqayyo practical si godha. Mana kee keessatti jireenya kee keessatti practical si godha Waaqayyo. Hin qopheesse. Haleluuyaa. Isan sila hin qopheesse jedhe practical godhe Waaqayyo. Yeroo Abrahaam akkas galagalu addoo aarsaa dudduubaan hoolaan iddaan qabamee ture isa fuudhee shafas godhe. Amma gaa Isaaq kana booda
booddee waaqayyoof jiraata. Namaaf garuu du'ee aarsaa jiraata jechuun isa kana. Isa akka hoolaa dhagaa hiitatee keessa bahe. Akka namaaf du'anii akka waaqayyoof jiraachuun aarsaa jiraatan isa kana. Aarsaa jiraata. You are not alive for yourself. You are not living for yourself. You live for somebody else. Waaqayyoof jiraachuu. Waaqayyoof baatee galuu. Waaqayyoof of kennuu. Yaada waaqayyoo yaaduu. Amma satti dhumna waan lama tafe yaada waaqayyootti yaaduu dandeenya. Satti dhumna. Garuu aarsaa jiraata gootii laattu. Waaqayyo bakka kee hundumaa bakka isaa hundumaa kennee nama kana kan isaa godhatee fudhate. Isaaqi Abrahaamiif yeroo achi deebi'u Isaaqin Islaafi Isaaqin namaa garaa gara. Isaaqin sila dhufee nama ofiisaaf jiraatu. Inni kun ammaa kun garuu nama Waaqayyoof kennamee Waaqayyo ofiisaatiif jiraachisu. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Kana gamana Waaqayyootti kenni sirraa barbaada. Waaqayyoof of laattee Waaqayyo sinis jiraachifachuu. Aarsaa jiraata isa kanadha. Ati Waaqayyoof of laattee yoo si jiraachifata. Waaqayyo si jiraachifata kan isaati jechuudha. I am yours jennaan really si jedha Waaqayyo. Afur qulqulluun I am yours yeroo baay'ee kana kameen ulat asrakibenan dhuguma daanneerra fudhu maalummaa kubudu yaada fuudhan dhuguma daanneerra laattee tatanaan ilmi Waaqayyo Waaqa jiraataa fedha isaas isii raawwata. Fedha isa kan isaati isii raawwata. Bara jiraattu hundumaa isii jiraata jechuudha. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Amma gaara gabaasatu dhiireen isaan jira. Isaaq fedha ofiisaatiin du'eera Waaqayyoo jiraata. Aarsaa jiraataa inni gara biraan sitti bu'ee darbasa sadaffaa nannaqa gara lamaffaa. Aarsaa jiraataa fakkeenya kan nuti aarsaa jiraataa sitti hin barbaade. Tokko Isaaqummaa isaa bu'ee mana Abrahaamiif du'ee maatii Abrahaamiif maatii isaatiif du'ee Waaqayyoof jiraata. Inni gara biraan fedha Waaqayyootti kan of kenne. Dua fardoo garaaniitti kan of kenne Waaqayyoof jireenya isaa aarsaa godhe Yesuus Kiristoos. Ilmi Waaqayyoo kaleessa awwaalanii dhagaarra kaa'anii tuulanii boo'anii wawwaatanii biraan yaadamee deebi'an gaafa guyyaa sadaffaa du'a bittinsee kan Yesuus. Aarsaa jiraataa dha lammaffaan isa kana. Aarsaa ta'eera garuu jiraataa. Ameen ameen. Du'eera garuu jiraataa. Owwaalameera owwaala ka'eera. Maqaan isaa ulfaatu. Aarsaa jiraataa kan isa kana. Aarsaa jiraataa Waaqayyoof kan jiraatu. Ofiif du'ee biyya lafaaf du'ee fedha isaaf du'ee kamiif du'ee Waaqayyoof kan jiraatu aarsaa jiraataa. Aarsaa jiraataa godhaati eessaa aarsaa jiraataa. Eessaa aarsaa jiraataa sakka oolaa sakka kan hindaanqoo miti kanatu adda baasa aarsaa jiraataa godhaa namummaa keessa eessaa eessaa kummaa inni galu eessaa kummaa inni jireenyi haati manaaf abbaa manaa yeroo walitti heeruman yeroo wal fuudhan after the covenant kakuu booddee jireenya isaan jiraatan gooftaa wajjin jiraachuu jechuudha. Maal jechuudha? Durbi tokko dargaggeessa tokko wajjin kakuu galtee innis kakuu galee jireenyi kana booddee qaama kana irratti gooftummaa kan qabu ishee. Qaama isa kan saatii irratti kan gooftummaa qabu ishee. Qaama isa kan ishee irratti gooftummaa kan qabu isa baabana. Nothing else. Nothing. Injil waan gara biraan. Gara biraan taasumaan jiru.
fuudhaaf heerumaan qulqulluu kanatti tokkummaa waldaa kiristaanaaf Kiristoosii wajjin tokkodha. Ani waa'ee fuudhaaf heerumaa haasa'uu barbaadee miti jedha Phaawulos. Garuu kana dhoksaan Kiristoos achi keessa jira. Dhoksaa kam keessa? Dhoksaa haadha manaaf abbaa manaa keessa jira. Dhoksaan tokkummaa waldaa kiristaanaa fi dhoksaan tokkummaa Kiristoos. Siniif agarra. Tokkummaa waldaa kiristaanaaf tokkummaan Kiristoosii tokkummaa haadha manaaf abbaa manaatiin fakkeeffama. Kana kanan dubbadhuufanii dhoksaa Kiristoosii fi dhoksaa waldaa kiristaanaa dubbachuu barbaade malee isa kana haadha manaaf abbaa manaa dubbachuu barbaade miti. Garuu wal fakkaata tokkodhe waliin jiraatu. Yoo du'anis waliin du'u bakka naasii once and for all isaan tokko. Kanaafi Waaqayyoof of kennuu jechuun once and for all isaaf jiraachuu jechuudha. Waaqayyoon waa gargaaru. Waaqayyoon waa gargaaru. Lammaffaan amma gaatti dhumne Roomee 12 keessa dhaqaa isa lammaffaa dafee qadaadha. Lakkoofsa 2 egaa waa'ee namummaa barreera. Fakkeenya jireenya barasaa darbuu kanaa duukaa hin bu'inaa. Erga booddee jaalalli Waaqayyoo isa kam akka ta'e gargar baasuudhaaf yaada garaa keessanii haareffachuun of jijjiiraa. Yaada garaa keessanii laame? Yaada garaa keessanii. Inni lammaffaan isa kana. Do you know what it is in English? Afaan Amaariffaan yookiin immoo afaan Ingiliffaan your mind. Your mind. Sasalaatiin immoo your body jedha. Kanaan immoo your mind jedha. Lubbuu isa afaan Oromoffaan mind. Yaada eegaa lubbuu keessan guutummaadhaan Feri Waaqayyo isa kam akka ta'e tajaajiluuf baruudhaaf yaada keessan guutuudhaan maal godhaa? Yaada garaa keessanii haareffachuudhaan jijjiiramaa. The mindset. Simmeetiin achi keessa jira maayindina keessa. Lubbuu keenya to'awwataaf lubbuu. Simmeetiin achi keessa jira emotionii. Wiiliin achi keessa jira feri achi keessa jira. Kanaaf isa kanaan jedha yaada garaa keessanii haareffachuudhaan jijjiiraman. Akkamitti haareffanna yaada garaa? Maayindii keenya akkamitti haareffatu? How do you renew your mind? Dhugaadhaan nama inni dubbate lammeessa sirrii. Kan nu haareffannu dubbii Waaqayyoo Waaqa jiraataadha. Yeroo hundumaa dubbii Waaqayyoo hin nyaannu taanaan Waaqayyoon hin kadhannu taanaan maayindiin keenya powerfulidha. Lubbuun keenya powerfulidha. He is not willing to subdue. He is not willing to surrender. Dubbii Waaqayyoo sagalee Waaqayyoo kadhannaadha wajjin jireenya kee Waaqayyootti laattoo ta'e ganamaaf galgala yaadni sammuu keetii ilmoo lubbuu keetii Waaqayyoof sabduu inni isa kan isaa. Ameen. Sabduu kana barbaadan lammaffaan dura Waaqayyo. Taanni maal barbaada? Sa'aatii sokkee jala inni taanaan kana keessatti utuu kana biraan darbee yeroo hundumaa biyyi lafaa sammuu keessa kontirool gochuu barbaada. Please listen. Maal barbaada biyyi lafaa? Sammuu keenya maal gochuu barbaada? Kontirool gochuu barbaada. To'annaa jala galchuu. Waaqayyoo hafuura qulqulluun transform gochuu barbaada. Inni sun kontirool gochuu barbaada. Sirna tolaantummaa qabaachuu barbaada. Hafuurri qulqulluun garuu transformis gochuu barbaada. Maali? Karaa dubbii isaa. Maali? Karaa kadhannaa. Isa kaleessaarra geeddaramaa deemu. Ina galgala warra waa'ee wajjin waa'ee kadhannaa utuu barruu
Museen tabba sanarraa yeroo gadi bu'e Waaqayyo biraa yeroo gadi bu'e yeroo Waaqayyo biraa gadi bu'e fuulli isaa hin balaqqeessa'ee isa laaluu dadhabanii erga obboloonni isaa isa laaluu dadhabanii diinni immoo diinatti immoo akkama ta'u fuulli isaa hiika isaa yeroo gara biraa dubbanna garuu amma liitiraalii inni balaqqeesseef wajjin ture Waaqayyo wajjin ture inni balaqqeesseef Waaqayyo wajjin ture balaqqeessee namni laaluu dadhabeedha caarqii fidaa jarqii fuula isaatti malachuutti ka'ee ayyaanni Waaqayyo tiraansfoormisi godha. Ameen. Your inner being keessa kee dhufeeti hafuurri Waaqayyo Waaqa jiraataa the more you give time the more you pay attention jireenya kee transform godha geeddaraa gara fakkaattii Yesuus Kiristoositti si fida. Ameen. Isaan Xiimotewos dubbata Waaqayyoon fakkaadhaa dhaqacha Waaqayyoon fakkaadhaa እግዚአብሔርን መምሰል ምስጢሩ ትልቅ ነው። እግዚአብሔርን መምሰል ጢሞቴዎስ አስራ በቆናሻል ጃላላ ኩነጋ ትራንስፎርም ሲገደራ ይከለተታናን ዱቢሳን ዱቢፈተታናን ትራንስፎርም ሲጎዳ ሰሙኬ ጅጅራ ጋራ ኩቱማ ክርስቶስ ይፈታ። አሜን አሜን። You never be remain the same. አድሮ ቃሪያ ስለምታት በረንገዳሰን ባራንስ ይገደል አላሶፍቴ ተመስገረ ገልቴ ፎንቱ ጉርጋፈታ ሲገሌ ፎንቱ ያደሳ ገድባስ ዋቀዩ ከነሙራ ይፈታ አሜን ገሰቱ ላልገሩ ገብኝ ፎን ገሰቱ ላልገብኝ አከሰይታ ነው ኢሳካና ፉላ ዋቀዮት የሮላቴፊ ካናና አብቢ ዋቀዮት from day to day transform si geddara si jijjira gara fakkaatti Yesuus Kiristoos si baasa. Amen. Fedhee uraa wanta gaayoosa. No more. No question. Atoon jirtu. Lafa dheekkamsaa atoon jirtu, lafa duutuu atoon jirtu, lafa nama hamannaa on jirtu, lafa wal ciniinuu on jirtu, lafa wal jibbuu walirratti ka'u, walirratti naafu. Hin jirtu jechi jalaasi fuudha Waaqayyotu. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Isaan isin dubbisee irratti roomechaa qaama keessan cubbuudhaaf akkuma jiraataa gootanii laattan Kiristoosiif jiraataa godhati kennaa yeroo ati fannoo isaa jalatti lafaan dhooftu isatti kennaa deemtu inni jalaa si baasaa deemu. Cubbuu jira ammayyuu gooftaan seera ammayyuu jira gooftaan si jala jiru gara seera gara baasuu shawaa seeratti gadi laalutti raka hin ejjini hin dheekkamini hin duddini nama hin jibbini as yoo ilaaltu achi gadi laalutti kaatu shibba namaa si alfaayida kaashi hameet si alfaayida kaashi ጥላቻ ሲያልፋይ ተካሽ እግዚአብሔር የተቆጣጠረው አካል ይዘት ይላል። ሃሌሉያ ዋቀዮ ተዋና ሰደረከን ጋሽ ቃም ሰሙ ዋቀዮ ተዋና ሰደረገሽ ያለ ዋቀዮ ተዋና ሰደረገሽ ባቴደ ቢት ተጋመና ዋቀዮ ኬስ አላሰነጋ ፌዲኬ ዋቀረተ ከታይ አሰረተ ሰተው አላሞረተተው ወልዳው ወትራንተረተተው አሜን ታዲያ Fedhi Waaqayyo tajaajila deemteeti fixaga yaada garaa keessan your mind. Qorontoos lamaffaa 3:18 silaa isa Museen bala keessaa gadhiisan. Qorontoos lamaffaa 3:18 irra saasa. Nus የጌታን ክብር ገለጨ ከነችቶል የጌታን ክብር እንደ መስታወት ያመለጨለጭልን ባለቄሳ ኡልፊና ገሮ ኡልፊና ትገደረም አትቴስ ገደረማ ደምታ the sun the last is ተደዋቀዩ jireenya keenya keessatti fedha Waaqayyoo raawwatu ala sana jireenya of kenne fuula Waaqayyootti jiraatu kaanitu
yeroo keenya sokkee Efesoon boqonnaa 4 22 23 amma 25 muudee dubbifadhaa. Akkasitti yeroo ta'u fedha Waaqayyoo tajaajilee dabala jechuudha. Yaada Waaqayyoo tajaajilee dabala. Kan kee tajaajiltamti. Bara kee hundumaa fedhi Waaqayyoo jireenya kee irratti ulfaatee mana kee irratti ulfaatee dabala jechuudha. Fedhi Waaqayyoo raawwatu. Yeroo jennu narraa ba'uudhaaf jennaan jalasaa. Narraa ba'uudhaaf jennaan. Dhugumaa fedhi Waaqayyoo jireenya keenya irratti akka inni raawwatu hawwii qabnaa. Fedha qabna. Fedhi Waaqayyoo raawwatu. Amiin. Amiin. Gooftaa bara baraa si galateeffannaati jiraataadha. Galanni Waaqa irratti lafa irratti bara baraan siif haa ta'u. Yaa Waaqayyoo seexanni kontirool gochuu biyyi lafaa kontirool gochuu barbaada. Ati immoo tiraansfoormii godhachuu barbaadda. Nu jijjiiruu barbaadda, nu geeddaruu barbaadda. Qaama keessa akkuma cubbuudhaaf jiraataa gootanii dhiyeessitan Waaqayyoo isa jiraataa godhaa dhiyeessan jedhee yeroo itti dhiyeessinu fuula kee duratti akka qaban ganamas gargaras qaama keenya dhiyeessuu kan dandeenyu aarsaa jiraataa godhe maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin nu gargaara. Aarsaa jiraataa godhe akka dhiyeessinuuf aarsaa du'a miti aarsaa jiraataa Waaqayyoof kan jiraatu Waaqayyoof kan kenname Waaqayyo du'aaf kan jiraatu godhee jireenya keenya dhiyeessuudhaaf qaama keenya dhiyeessuudhaaf ilma Waaqayyoo mana bultii iddoo bultii kee ta'uudhaaf mana qulqullummaa Waaqayyoo ta'uudhaaf maqaa Gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin yaada garaa keenya akka taasisuuf fedha keef jaalala kee yaada garaa keenya yaada sammuu keenya our mind akka geeddartu barbaanna akka transform godhu barbaanna Yesuus siif tajaajillee xumuruu barbaanna siif siinee fixuu barbaanna siif jiraannee fixuu barbaanna maqaa Yesuusiin foonii nu jiraachisin biyya lafaa nu jiraachisin seexanaan nu jiraachisin nu fudhadhu yaa Waaqayyo qaama keenya kana ofii kee fudhadhu siif aarsaa jiraataa godhee ilaalleerra maqaa Yesuus Kiristoos irratti duwwaan irratti ulfaadhu yaa Waaqayyo gara biraaf hin ta'in yaadni koo gara biraaf hin ta'in qaamni koo qaama Waaqayyo irratti ulfaate qaama Hafuura Qulqulluu irratti ulfaate qaama Hafuura Qulqulluu ittiin tajaajilu qaama Hafuura Qulqulluu ittiin seetu qaama Hafuura Qulqulluu ittiin weeddisu taanee mul'achuu barbaanna qaamni keenya siif haa ta'u aarsaa jiraataa siif haa ta'u Gooftaa Yesuus Kiristoos of jijjiiraa yaada garaa keessanii Waaqayyotti dhiyeessaa of jijjiiraa Gooftaa koo dubbiin kun nu keessaa dhimmisee hin dhumin seexanni nu keessaa funaanii yaa Waaqayyo sanyii saman karaa qarqaraa irratti lafa dha'ee simbirroo dhibbanii kunaannatan hin ta'in maqaa Yesuus Kiristoosiin ati duwwaan jireenya keenya keessatti ija 30 60 dhibba godhee yaa Waaqayyo sorbuubee haa ta'u Hafuurri Qulqulluun nuuna naqatu. Ija warra hin qabne baarkuu ishee abaaramte sana hin taasisin. Maqaa Yesuus Kiristoosiin ija godhachaa bara nu afasii wajjin nu xumursiisi. Galanni siif haa ta'u. Saba keenya yaadan araaree fayyaanni kee isaan mil'atu. Gooftaa koo torbanitti baanii galuu kan harka keetti olaanu. Ijoollee keenya harka keetti ilaalla. Hamaa jalaan miliqsi. Hamaatti nu kennin. Ijoollee keenya hamaatti hin kennin. Araara kee ayyaanni kee nurratti gololuu. Maqaa Yesuus Kiristoos jiraataadhaan. Yaa Abbaa keenya